Buon jeka buon dia muka tu mandi bang boy. Mandi. Mana kayak merkuri juga sih? Merkuri mana dia wan fade jira di. Kau rai seram mandi di mana ada? Wallahi yakap di. Oh dan ya ni akam itu sekarang bukan. Karena kamu tak kan ambil yuan jepting beda kamu tinai. Malu pun ada betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Olive Media. Akkam jirtan nagaa qabdanii fayyaadhaa isin jecha amma halkan irraa sa'aatii 8 jira. Saahiba keenya maammee Kajaam irratti piraankii xiqqoo takka daleenne jenneeti yaada qabna. Wanni irratti dalagu yaanus fireendiitii irratti dawwaltee akkana jettee anaa fi fireendiitii wal dhorkite. Kanaafuu akkamitti waan akkanaa daleeyyitaa jeeti gaafachuu deema. Kanaafuu adda facaanamoo saayibummaan teenya kun itti fufaa hordofan isinin jaa. Muhammad isaa jeena isaa wallahi akkata jettee nan hin beeku. Wallahi adigaa makinaan naga jedhe. Hayyaa. Dhageeha bar. Hayyaa. Isinis tayyattuu isa kana ihtimaali walirraa na wanta jettaa. Daawwanni dhiyootana wanta shakkiifattee wanta jettu an dhiyootana wantatti hin jira. Hubatti hin jira malee. Wallahi hin jennee yaabbaneessu. Wayii. Ati isaa wanta jettee isarratti wanta dawwaltee. Tapha lakkii qoy ati taphaafillee neetteen. Wallahi akka boosaallee Isumaan neetteen. namni biraa. An jenna kan inni kun yoo si kan dawwalde an kan isin dawwalleewu. Awo isi kan dawwal jenna magaariidha. Jeeraan isa akka dawwaluuf faayime isaan hin jaamaneen. Isi waan takka jenna amma dawwala dhageessan. Amma dawwaliif ka. Ati naaf yoo ta'u wal qoqqam naaf yoo ta'u. Egaa. Kanuma haatee akkana wanta godhu deema biseessu akkam jechuudha. Yaabbaneessa kan rabbii sun taatu wallahi nana naman to'atu. Mee kun suuqii ta'e ta'u. Wallahi billahi alayhi. Warra waan ishii waan inni itti himinillee natti himtu amma hanqa ishiin na jaallattu ni beekama. Saayibuma wayiitiin na hime duraanis ati anuma wanta jechuu deemta malee jaalalatii akka firiixaa fi hin qabne ni beeka. Kanaafuu tanuma fuudhu deemsanii dawwalii anis akka kiyyaan dhabu garuu rabbi irra si dhiisee maarrees godhe wanni isiin haasa'u itti haasa'u kanaan. Wallahi billahi. Yoo heerumaaf illee deemte isiin. Ati gaa makiinaan naa galchu ayya. Waliin dhufanii nu bira dhufanii wajjiiollee yaamboo. Wajjiiollee awwan inni kaasan nama gaariidha dawwaleef kaasu. Yoonni kan dawwalee ta'e wallahi billahi. Tuh namni wal qofa haafisi qofa. Gaa makiinaan naa galchu yaa obboleessa kiyya ginna ayni saayibni irraa qabu wallahi ati safaata yoo. Annamaan akka kayitee walli saayibaatiin hin jiru. Amma bakka adii silaa. Hunda wajjiiwwanis dawwatu. Ati ginna shakkiteemi yaa. Eenyu hette wallahi an isii sana wajji. Ani isiin irraa haftuus baratan dharaan sagalee ala dura. Akkamittiin akkana jiru badhaan mooyi. Rabbii qeeqaa odoo isii fi geelesii fi wajjumaa jiru deebi'ee akkamitti waan akkanaa haasa'u. Haaluma irratti yeroo kan nama jecha kee kana wallahi dhaasi. Yaati yaate dhaabbattee diimaa. Wallahi nama jira. Yooni kan inni waan kana jibbiisan yeeyee qaba taatu wallahi dhukaas. Rabbii wallahi dagaa makiinaan naa galchu wallahi billahi. Sanii amma sirgii isaa yoo waliin maal. Alada wallahi nukaa keenya sumayyaa wanta ayyaan tullee qabeef dhokootu hin jiru wallahi. Diboo namni akkas deema yoo ati yoomi himuuf himme. Nun dubbanna kalee uurri joo naatis naan buraan kunne. Yaaree isii wantatti nukkatti dawwalee jiru. Akkana mataa sirriitti jechuudha gaheetti akkana wayyooyitee hin jeen. Ishii wanni na afaan hin deebite ta biraati. Awo wallahi. Asilaafuu nu deeme. Duuba dhagahee isheen jaame. Waa'ee fuudhaa keessas hin jirru akkana fuudhuu baramma fuudhuu deema haruu isaa akkana namni garuu waa'ee ta'etti cufee jira.
Duraan ati beeshi fuudhu deema. Akkamittiin kana jaalan ani tasa yoo eenyuga biiftuu akkana kan iyyinaa jettee itti wal qofa qabnu warra numaa rakkoo hin qabdu. odoo Waan irraanis quba hin qabnu. garaan biiftuu hin danda'u odoo ishee jettu ani sanuu akkas jeeni yoo ukkaasi jibballee bu'aasaa ona buufadhu hin yoo siite yookiin daree dheeraa san si duuna odoo kana oduun taasisan ukkaasi doon dhiisin dhiisan akkamittiin numaa kana inni kuwaa nama gaarii nama nagayaati ay akkana yaalan Yaa barse atis geeleesi jaalladha. Tabiraallee tan beeynillee yoo ta'e ni yoomte jetta. ammalaan ani injiin amma naafisaa wajji gadu jiraanira gisii saayiba kennaa jeete ana fudhata nin kabajaas mas kobbaleesii yaatte ilaala qiyaasaan amma geeleesii yaaddu sakka geeleesii tii dawwalu Kanin jaarsan caalaan inni kwaata wala wallahi. Nama jaartii jetan ni harraa qabu si nama yoo. Khalaas kan duwwaa. Anis ta'e yoo wanta taate nama inni naaf iftayyeti yaada. Amma nama inni kwaana kas juumiti hoo qammas wallahi. Jetteen jirta lamee taasifama. Janna wallahi billahi olif. Almaara sina rabbata malee. Anna almaara. La. Wallahi anammas. Geelesitiin faraami duwwan kamina rabbata dhaabbatu sun jaalati. Jaalatti haafala wajjaa. Ana kobbaleesiti jaalisi wallahi. Bara jaalatti. Iyyaa qabdu summaan tanuu ay. Inni kubeessa. Waan ati jiin moo. Waan ati jettiin biyaa. Qaaliisi bar. Kijiba meeqa kan itti kajibu. Sana moo asteenye wajji nyaannee akkamittiin waan kana irra yaadan. Awwan ammaa isaan mukanaan andaan amma kaa. Kuma bulu bira jedhu malee. Eenyu bira? Si bira. Ayyaa amma waan akkanaa gisee namni haasa'e. Amma inni bakka Isaabidireenis xiqqaajii walumaanu lakkoofsa sirkii dhalaan nu duubaa guutee isaan dawwalte jaalee guyyaa meeqana dararanii amma sararaas ta'u kun sanaan dhufana. Kun amma bar waan si dhageessisu. Kan kana qofa waadda hin deemaa ofirraa amma. Kanarra maali waan. Kan kana qabu muta kan amma waan jeeftiin bahee kamtee naayi. Maal bunna dhiibatte. Guddummaa kanatti argattu nama tokko. Haali isheettee siif hin dhiisaan. Saba duboyoon jee qabaanne akkamittiin Baari jettee qabaachuu ragaa jire kun daawwatee ishee kana jettu. Bilbiluma kanaa waliin an dubbisini harkaa ta'een fadhu fireendii ta'e diriiraa qabdu san bira qabdu maarree isiin haasoyte bilbila irra cufatte. Saayiba keetiin an jette qaduma saayiba keetii naayime. Waa'ee keetii maalitti hin beekaa. Guyyaa hojii jirti. Jenneen kan maal kan afran kophaa bulte waa matanaatti haasoo jirtu maaddaan nujiiguu biisi adda facaasu. Boogol galaan bara dheeraa fuumaleen waan takka itti naasoo hin wallahi. Biisi bakka bara hoggaana alko afur sibiran bilun hin beeka akka istirii kana namoo firendoota kiyya kan hin qabu hunda biraan akka geessu hin beeka. Kanaafuu waan qallaadha garuu akka kana sirraan eene urii saahibummaatti yaabiteetis gahee asirratti. Saayiba duwwaa saayiba simalee namni biraan jiru ayyaa. Saayiba anis akkasumatti simalee nama biraa qaba. Saayiba biraa hin godhadha malee si hojii saahibummaa ta'e allayyaa. Simalee allayyaa maal ta'e deema. Malmoon hawaasa irraa hin deemaa. Allayyaa maal ta'e deema saahibummaa ta'e wallaahi saahibummaa kanaas hin barbaadu jire deemu feetu maali. Mana kee meekurii jira seete. Meekurii manni kee waan fedhee jiraati. Bakka irraa sirraa maali deemaa irraa. Wallaahi yaa qabdii miti. Lakini sioni ndi marra. Oh, ya kami kanya. Frankie dah, Branki alkan kusal dia tidak kami branki wakana mereka ini. Itu di mana boleh? Waka ya ada kana amuman arufedin. Sidarare atinde kana riba sidorke. Anele ni rafni alkan wonsa dedi. Itu galatomi. Hanafu Frankie rigetti nanti arte jirta lakin me Frankie kon sigammachiise moo maal si dhagahame Abo ay branki kerasi rakke dan boy main rufe rakat dedi. Ay chun namni sadarkaa waltumullee namagaa ati darsa guurratteeti kan kaatee deemte kanaafuu dhiifamaa siinjaa daawwattoota keenyaanis dhiifamaa kanaa gooteetti himi. Ummaa dhiifamaa
Biraankiin silaa bareeddudha. Ati hirriibaa si kaasee akkana si darare malee. Irratti dalaganii ginaareetiin ture amma gammadee eega biraankinaan caanii. Kanaafuu Garaarraa dhiifama jedhe. dhiifama isiniin jeetiin jira obboleeyyan kiyya qaalii namaa. Baay'ee kabajamtoota hordoftoota keenya gaa piraankiin keenya kana fakkaata. Subscribe, like, share godhuun dagatina, commentii godhuun dagatina. Olive Media. Adhaaf loon shaamota dalaguu faana.